Biyya abdii keessumaa tuuma keessa. Amma immoo Waaqayyo karaa walaloo ergaa nuuf qaba. Karaa walaloo seeruu dubbatamu tarii ergaadha jedhaatu fudhadha. Inni kun isa baacoo kufajjisuu minaa waan garagaraa miti waan ta'eef dubbii sagalee Waaqayyo waan ta'eef ergaa godha jedhaatu ofitti fudhadha. Waaqayyo nu waan gargaaru. Akkas jedha mata duree walaloo koo Yesuus Maranaataa jedha. Of ilaaluu laata karaan irra ture beenyaan cubbuu kooti edaadu'a ture jedheen ofitti mee anis murtoon ka'e ilmi isaanaaf dhufee jireenya naaf ta'e ilmi isaanaaf dhufee jireenya naaf ta'e du'a bara baraa ture kana naan eeggatu otoo inni naan dhufne lubbuun koon boqotu isatu na jaallatee cubbuu konaaf dhiiga isaa lolaasee naanna qulqulleesse dhiiga isaa lolaasee naanna qulqulleesse otoon fiiguu anoo karaa balii qabbe harki isaa hiixatee ariitiin na qabe Oda cubbuu kiyyaa kan duutinaaf male karaa ilmasaa Yesuus jireenyatti hin gale karaa ilmasaa Yesuus jireenyatti hin gale jallinaan hadheessee sirraas na fageesse abiddatti nagatuuf kan diinni qopheesse karaatti hafe kunoo karoorri diina koo isatti faradame mormituu diina koo isatti faradame mormituu diina koo bifa namaa uffatee waaqarraa gad bu'e lubbuu isaa nuuf laatee namaaf aarsaa ta'e du'a mo'ee ka'ee mirga baachol ba'e deebi'een ni dhufa yoom ammas hin ga'e deebi'ees ni dhufa yoom ammas hin ga'e kanaaf yaa obboloota Yesuus dhufuu ga'ee qalbii diddiirradha yaadaaf qalbii keessan isatti hidhadha inni gaafa dhufee ulfinaan mul'atu eenyumtuu danda'ee dura isaan dhaabatu eenyumtuu danda'ee dura isaan dhaabatu yeroon isaas ga'ee aduun isoo dhi'ee kan inni dubbates wanti hundumtuu ta'e egaa haa qophoofnu akka wal butamnu cuunfaa ibsaa keenyaas itti haa guuttannu cuunfaa ibsaa keenyaas itti haa guuttannu gorsa xiqqoon qabaa egaa kiristaanaa tokkummaadhaan kaaneet warra olii taana jabaadhu dhaabbadhu gooftaa kee eeggadhu waan biyya lafaarraas garaa kee kutadhu waan biyya lafaarraas garaa kee kutadhu ati yaa obboleessaa akkami jajjabaatta dhufaatii gooftaa kee sirritti yaadatta jedhaa wal gaafadhaa gaafa wal argitan waliyya yaaddachiisaa biyya itti galtan waliyya yaaddachiisaa biyya itti galtan innoo akkasin dhabnee dhufee iddoo keeti sirritti of eeggadhu atis yaa obboleessa sitoo jabaadhu of eeggadhu karaa irra deemtus bareechi ilaalladhu karaa irra deemtus bareechi ilaalladhu kan jabaatee dhaabbatee karaa isaa hundumaa kan jabaatee eeggatu karaa isaa hundumaa yaaddoof dhiphinni isaa lafumarratti dhuma bor biyya haaraadhaa kan isa eeggatu gooftaa isaanii wajjin ulfinaan dhaabatu gooftaa isaanii wajjin ulfinaan dhaabatu jaalalaaf tokkummaa waliifis qabaadha hundi amantii keessan Yesuusin yaadadha karaa dhugaaf jireenyi egaa isa qofa kan karicha beeku hundumaafuun ifa kan karicha beeku hundumaafuun ifa maal dhibbadhaa jiruu biyya lafaa kana duuka fiigdee gaaf tokkoon godaanta hunduma isaa dhiiftee homaa fuuteen deemtu biyya abdii keessumaa tuuma keessa. Amma immoo Waaqayyo karaa walaloo ergaa nuuf qaba. Karaa walaloo seeruu dubbatamu tarii ergaadha jedhaatu fudhadha. Inni kun isa baacoo kufajjisuu minaa waan garagaraa miti waan ta'eef dubbii sagalee Waaqayyo waan ta'eef ergaa godha jedhaatu ofitti fudhadha. Waaqayyo nu waan gargaaru. Akkas jedha mata duree walaloo koo Yesuus Maranaataa jedha. Of ilaaluu laata karaan irra ture beenyaan cubbuu kooti edaadu'a ture jedheen ofitti mee anis murtoon ka'e ilmi isaanaaf dhufee jireenya naaf ta'e ilmi isaanaaf dhufee jireenya naaf ta'e du'a bara baraa ture kana naan eeggatu otoo inni naan dhufne lubbuun koon boqotu isatu na jaallatee cubbuu konaaf dhiiga isaa lolaasee naanna qulqulleesse dhiiga isaa lolaasee naanna qulqulleesse otoon fiiguu anoo karaa balii qabbe harki isaa hiixatee ariitiin na qabe Oda cubbuu kiyyaa kan duutinaaf male karaa ilmasaa Yesuus jireenyatti hin gale karaa ilmasaa Yesuus jireenyatti hin gale jallinaan hadheessee sirraas na fageesse abiddatti nagatuuf kan diinni qopheesse karaatti hafe kunoo karoorri diina koo isatti faradame mormituu diina koo isatti faradame mormituu diina koo bifa namaa uffatee waaqarraa gad bu'e lubbuu isaa nuuf laatee namaaf aarsaa ta'e du'a mo'ee ka'ee mirga baachol ba'e deebi'een ni dhufa yoom ammas hin ga'e deebi'ees ni dhufa yoom ammas hin ga'e kanaaf yaa obboloota Yesuus dhufuu ga'ee qalbii diddiirradha yaadaaf qalbii keessan isatti hidhadha inni gaafa dhufee ulfinaan mul'atu eenyumtuu danda'ee dura isaan dhaabatu eenyumtuu danda'ee dura isaan dhaabatu yeroon isaas ga'ee aduun isoo dhi'ee
kan inni dubbates wanti hundumtuu ta'e egaa haa qophoofnu akka wal guutamnu cuunfaa ibsaa keenyaas itti haa guuttannu cuunfaa ibsaa keenyaas itti haa guuttannu gorsa xiqqoon qabaa egaa kiristaanaa tokkummaadhaan kaaneeti warra olii taana jabaadhu dhaabbadhu gooftaa kee eeggadhu waan biyya lafaarraas garaa kee kutadhu waan biyya lafaarraas garaa kee kutadhu ati yaa obboleessaa akkami jajjabaatta dhufaatii gooftaa kee sirriitti yaadatta jedhaa wal gaafadhaa gaafa wal argitan wal yaadachiisaa biyya itti galtan wal yaadachiisaa biyya itti galtan ennoo akkasin dhabne dhufee iddoo keeti sirriitti of eeggadhu atis yaa obboleessa sitoo jabaadhu of eeggadhu karaa irra deemtus bareechi ilaalladhu karaa irra deemtus bareechi ilaalladhu kan jabaatee dhaabbatee karaa isaa hundumaa kan jabaatee eeggatu karaa isaa hundumaa yaaddoof dhiphinni isaa lafumarratti dhuma bor biyya haaraadhaa kan isa eeggatu gooftaa isaanii wajjin ulfinaan dhaabatu gooftaa isaanii wajjin ulfinaan dhaabatu jaalalaaf tokkummaa waliifis qabaadha hundi amantii keessan Yesuusin yaadadha karaa dhugaaf jireenyi egaa isa qofa kan karicha beeku hundumaafuun ifa kan karicha beeku hundumaafuun ifa maalumaaf dhibbataa jiruu biyya lafaa kana duuka fiigdee gaaf tokkon godaanta hunduma isaa dhiifte homaa fuuteen deemtu qarshiif uffata kee asumatti gatta gamoof beekumsa kee asumatti gatta gamoof beekumsa kee ulfinni nafarraa hundumtuu hin bada ani isa olii sana qofattan gammada yaaddoo koo fixadhee rakkoo sobbaafadhee faarfachuufan jira ulfinaan dhaabadhee faarfachuufan jira ulfinaan dhaabadhee Daawiitiinuuf kottuu Yesuus maranaataa keessi keenya dhimmee har'as eeggata yoo milaataan ulfinaan kanatti nuuf dhuftu yoo ati nuuf dhuftee kan lubbuun boqottu yoo ati nuuf dhuftee kan lubbuun boqottu kaadhimni koon dhufaa ulfinaan marfame ani soottan galaa biyya abdachiifame isatu na eeggataa gonfoo warqeen tolfame fuuloolichaan ijaajjaa wayyaadhiin faayame fuuloolichaan ijaajjaa wayyaadhiin faayame deemeen siniif qopheessaa bakkuma koo jiraattu jedheen sin abdachiise garaan kan koon dagatu anis biyya koo yaadee mana koo sagal gala biyyoolmaa kana dhiisee gaaf tokko achittan gala biyyoolmaa kana dhiisee gaaf tokko achittan gala maanguddoonni sunis isaaf gombifamanii halkaniif guyyaan qabu waaqessu barmaani anis qoodan argadhee deemee akka waaqessu biyya kakuu koo sana eenyumtu na nanqesu biyya kakuu koo sana eenyumtu na nanqesu xiyoon qulqullitti yaa biyya qulqullootaa na nanqesin maaloo arguun fedha gooftaa yoomuma dhuftaa yoomnu dhufta laata Yesuus maranaataa dafii kootu gooftaa Yesuus maranaataa dafii kootu gooftaa sagantaan guyyaa har'aa kan dubartootaati kan baranuu fides gooftotaati egaa nutis kaanee harka wal qabanne waan nu gargaara ulaasaa nuuf banee waan nu gargaara ulaasaa nuuf banee kan kana qopheesse roobee toleeraati kan na dhageeffatan sabni waldaa kooti baay'ee sin jaaladha sinuu beektuuti ulfinni isaa hundumtuu kan waaqa guddaati kan gammada haayililchu harka walitti buuseeti kan gammada haayililchu harka walitti buuseeti eebbifamaa